نسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا بالعلم النافع والعمل الصالح. درسين تينة أرآ تفسير قرآنا كقراءات من جر آية نتي إرى قرانو آية 34 الراء haga aayata 37tti qaraanaa. Darsiin tuni darsii 10ffaati jechuu. قال الله سبحانه وتعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. Odoo achi hin geenne darsii teenna tartirratti Rabbiin keenna subhaanahu azza wa jal waan aadamii tahe seenaa bareeda tola irratti oole fadlii isaa nutti himee وعلم آدم الأسماء كلها. آدمين مقوتا وان سلا itti waa yaamamanii hunda barsiisee waan yaamaman san illee beeksisee. وهذا يدل على أن الله سبحانه وتعالى فضل آدم بالعلم وأعلم ذلك ملائكته. آدم علمي الآن سدركا قد إسا كن جتشا ملائكة إساتهم ربين كن سبحانه وتعالى. وأنه أفضل صفة تكون في العبد. سفت برين سفت قارين تقبرتك سبتي يو أرقمت إذا بريكي علمي ده. علمين نما بريكفت نما قدفت نما كبج ulfina namatti gootu jechuudha. Kana irraa hubanne darsii dabarte irratti. Ta'adhaa irratti وإذ قلنا للملائكة اسجدوا. وإذ قلنا يا أشرف الخلق يا محمد صلى الله عليه وسلم mee ummata kee kanaa himi wayta nuti jenne yeroo nuti jenne lilmalaa'ikati malaa'ikaadhaan. Kun amma ajaja rabbiin dabarse. أصدر الله تعالى أمره للملائكة ليسجدوا لآدم. Ajaja guddaadha. اسجدوا لآدم فسجدوا. آدمي سجودا جديني فسجدوا ملائكة مرتنوا سجودا. أسرت قافين دياتو سجون ربي في ملينا مبروتي فأكمت تياه. هل معنى ذلك أنهم عبدوا آدم؟ سجود قرآني آدم قبرا جتشورا. تحت أي ظرف من الظروف لا يجوز السجود لغير الله. كرم كمين ربي ملي سجود إنه من تاني. إذن كن ما إنري. أما أسرتون النبي قم سجود آدمي سجود مكوني. أولا هذا طاعة لأمر الله. رب ما إيجتشو عبادة آدم دونتهن رب فلجتشو. إيجا ربي ملائكة أجج ملائكة أجج ربي سنفورني سجود قدن أجج سنتوي وجير أول ججا. آدمنا سجودا جل ربي أجج أجج ربي فورني سجود قدن. إذن أجج كان كدبر سئين مني الله سبحانه وتعالى. نمن ربي إيجل مالتيا كان عابدا لله. رب مسان قبراته ججو. نمن ربي ديده كان عاصيا ديداته ججو. Kanaaf ibaadaa jechuun maa inni ree walii galatti? Ibaadaa jechuun hiya xaa'atuhu fiimaa amar wajtinaabu maa nahaa anhu wa zajar jechuudha. Waan Rabbii hojjedhu siin jedhe hojjettee waan Rabbi irraa godhu siin jedhe irraa goruudha. Amma nuti wayita sujuuda goonu Ka'baatti achi garagallee sujuuda goonu. Hal معنى ذلك أننا نعبد الكعبة؟ كعبة جبراج الرجال أما نتي. ويتا minaan dhaqnee dhagaa darbannu dhagaa achi keessatti dhagaa san cafaqaa jirra jechuudha miti. La ajaja Rabbii guunne jechuudha. Gara Rabbii garagalaa jedhe san garagallee hojii san godhuu saniin ajaja Rabbii fuune Rabbitu nu ajaje jechaadha. Amma wahii sujuuduu fi ajaja Rabbii guutuun garagara bakka kanatti. Ajaja Rabbiitu guuttame malee waan san gartee gabbaruudhaafi miti. Waliigalatti jadalli badhee kana jiru haala kanaan hiikama jechuudha. Baarakallahu fiikum. Usjuduu li Aadama yookaan tafsiiruma kana tolchina. Usjuduu li Aadama jechuuni أي اخضعوا له وأقروا بالفضل جتشمجي. اسجدوا لآدم جتشون معناه أي اخضعوا له وأقروا بالفضل له. صدركا قباتشو إساف أقرر إساف قوتنا جتشو علمي إسنر بكا كانت أرقتو إساتي. قرين علماء كتت فسره. Yookaan ammoo aakhira irratti dubbachuudhaaf deemnaa. Sujuudni suni sujuuda ta'ziimin wa tahiyya walaysa sujuuda cibaadatin jennaan. Sujuuda ta'ziimaa ka tahiyyaati malee ka cibaadaatii mitiya. Kallacha lafa kaahanii hin sujuunnee jedha ulamaa'ni gariin. Inhinaa'uma ta'e. Inhinaa'ni kun kaana jaa'izan duraan jaa'iza jedhan. Akkuma kamaa facala ikhwatu Yuusufa akkuma obboleeyyan Yuusuf hojjette san gaduma inhinaa'a godhuudha. Laakiin lammaa jaa'a al-islaamu nusikha dhaalika hin shaarame. Hin shaarame. Yoom shaarame jennaanin Salmaan rasuulatti dhaqee yaa rasuula sii sujuunnaa jedheen. رسول ربي ما جرى لا ينبغي لأحد أو لمخلوق أن يسجد لأحد إلا لله تعالى ولو أمرت أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها أجرا. ودو نمن سجودنا ما هاقولوها hayyamu taate jaartiin jaarsaa akka sujuuda godhu ajaja namaa sujuuda godhuun hin tahu yaa Salmaanii yoo jedhanii irraa dhorgan rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Amma isjuduu li Aadama jennaan fasajaduu sujuuda godhan illaa Ibliisa Ibliisiin malee aba ni dide Ibliis. Maaliif dide beektaa? أولاً لأنه لم يكن من الملائكة ملائكة إلا تنا استثناء كان استثناء منقطع قونا غافا منقطع جتون كدبرين أدان كنة لكن اتقدر لكن إبليس أبى لأنه لم يكن من الملائكة روان انتيني جني دين نص صحيح صريح جني رأي كانوا هند ملائكة وان إيه جدني لأنهم خلقوا من نور ومن عادة النور الانقياد والطاعة. عادان نورا إفان نمن ديد تولي نما جدا. إني هو ما ديد جنان طبيعان إذا كيس يتفقدت زن. طبيعان إذا كيس يتسمي طبيعة إبداتي لأن من عادة النار الاستكبار، jajuu boonu akkasi. Ayyu wastakbara ni boonee, ibliis ni boone. Istikbaarri ay takabbara an sujuudi li aadama, aadamii sujuuda godhuurraa boone. Takabbura jechuuni an yara arrajulu nafsahu akbara min gayrihi, أن يرى الرجل نفسه أكبر من غيره. Namichaan maaf harkaan irraa gadi hin teettanii? Shabakaa itti siif kaase taqdiira kanatti nuu deebi'a. طيب. التكبر أن يرى الرجل نفسه أكبر من غيره. التكبر أن يرى الرجل نفسه أكبر من غيره. لبه في نما برو الرج آلاته أفياده، هذا هو التكبر. أنا تبلو شارع جدي أفيادنا، هذا تكبر. وكان رسول فسرني التكبر غمط الناس واحتقار الناس ورد الحق. وكان تهجر من الكافرين ورا رب كفر الرا تهجر. ملائكة مرتو سجود قوتي لكن كن ديديتي. وكان من الكافرين أي صار من الكافرين في علم الله سبحانه وتعالى فانطبقت عليه. رب كفريتي أجمت اتسابت يجي كفرين. وكان من الكافرين. حسد عدو الله إبليس آدم عليه السلام. إبليس نواني كرامة ربي آدمي كن كان واني مال جلبيت أنا ناري وهذا طيني جلي كوني بالدرة كأي أنا قلت إنه أنا بالدرة كأي كوني أبتشا أكملت إذا سجود جلي بون إنسان جل قبض ذنب. كانت بداية ذنوبه الكبر. بون استكبر أن يسجد لآدم. إذن نمني قلبي إذا كيف كبر جرت جنة ربي إنسان. كبر من خردل من كبر جنة ربي إنسان. إبليس كيف قا ونتك قوي جرت يرميلان كانت طرد من رحمة الله وأبعد عن الجنة وكان من الكافرين. صار من الكافرين بسبب امتناعه سجود ربي ددو خنان كافرة هجتشا كافرة نم ربي كفر. طيب أسرتي harka nama wahii irratti yoo khawaariqul aadaan mul'atte namni suni nabiyyi jechaa hin kennu. Mucjizaa yoo argamte ambiyootaaf malee hin argamtu. Amma namichi kun uf jajuu kanaan ibliisiin kun maal ta'e kaafira irraa ta'e. Takabburri kun baarakallahu fiikum boonuun kun maal itti fide ibliisatti jannata rabbii keessaa isa ariisise jecha. Takabburri kun Ka jannata ka kufrii islaamummaa keessaa nama baasutuyyuu jira. Ka ammoo islaamummaa keessaa nama hin baafnellee ni jiraa jedha ulamaa'ni. Haa ta'u ka ibliis kuni ka kufrii sani. Kanaaf fawaa'ida aayaa tanaa irraa أن الاستكبار أفججون بونون يفضي إلى الكفر جتشا أرجن كفر تنما جيسا جتشو أرجن. Kanaafuyyuu kufriin fokkataadha. Istiqbaahul kufri istiqbaahul istikbaari wa annahu yufdii ila al-kufri istiqbaah boonni fokkataa ta'uu asirraa argama. Hin booninaa jechaa boonni badaadha. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك آدم جنة اسكن تائي أنت أتيتي وزوجك جارتين تي يعني امرأتك جتة جارتين تي هوان إيسا الجنة جنة تا جنين جد جنة تنتمي هل هي جنة الخلد التي في السماء؟ بعدين علماء جنة الخلد مثني جدا آدم عليه السلام جنة كيست أممي نمني توجين تاء جرو مكاهي إيغانا نرفي جدا ربين جارتي إسا هواء cinaacha isaa ka bitaarraa uumee yoo inni lafaa ol ka'u kunoo isa bira teetti. Eessaa dhufte eenyu ati jedheen hawwaa jetteen yookaan ani nama jetteen jaartii teeti jette ana zawjuka jetteen jaartii teeti jetteen. Maa uumamte ree jedheen hiya ahsan maa khuliq akkaan waan bareeda waan rabbi uumeeti. Si booharsee atillee na booharsituudhaaf uumamee jetteen cinaacha isaarraa baate jecha odoo laalaan ittiin dhagayamin odoo waliin hin cinqamin odoo baatee wajjiin hin rakkatin waytuma lafaa ka'uu biratti arge jedhan odoo aadam gaafa san akkas ta'uu baate namni dhiirri dubartiin jaalattu jedhan sila maa jettan hin baqatti adaaba jette ka odoma akkanattu odoma namni jaalattu nama azabdu. ايش رايكم؟ Dhiira ta'ee namni dubartiin jaalanne hin jiraa? Haadha mana ofii? Aslan xabiicaan akkasumaahu. Kanaaf خلقني الله لك لتسكن إلي وأسكن إليك جدا أجرى بوهرو جلقب أول أسكن أنت جري الله وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما وكلا نياتا منها جنة تنرى رغدا حالة نتي بل آتهين حيث شئتما بكفيت نياتا جرين ولا تقرب هذه الشجرة مكتنا قفت كلا هنا رغدا جتما إن أي واسعا كثيرا بلا تقدير ولا تقتير واسعا كثيرا بلا تقدير ولا تقتير نياتا جرين وكلا إسلامان نياتا جرين لا أولا أسكن جرين أتتاء جرين أسكنان جنيني dubbiin jajjaba bakka kanatti eeggadha. Awwala yaa Aadam uskun jedheen. Eegasii jaartii irratti hafe anta wazawjuka jedheen. Sobachiqee ammoo wakulaa isin lamaan jedheen. Ma'anaan kanaa maal jechuu? Ajaja keessatti jarri lamaan walqixa jechaa asirraa agarra. Ma'muuraata waan Rabbi ajaju keessatti jarri lachuu wal qixa, ajriillee qixa argatan, ajajamallee qixa ajajaman jecha. Argitee? Mana jireenya manaa keessatti ammoo haati manaa abbaa manaa jala deemti malee wal hin qixxuytu jecha asirraa arganna. Tamaam? وجه الخطاب هنا اسكن أنت وزوجك الجنة جريقتي وكلا منها جري وكلا كان وجه إليهما الخطاب إيذانا بتساويهما في مباشرة المأمور به، فإن حواء أسوة له في الأكل بخلاف السكن فإنها تابعة له فيها. ولا تقرب هذه الشجرة مكتنت كلاهنا جرين فتكونا من الظالمين. ظالم ور لبو في ميد الراتاتني مال بالمعصية. أصل الظلم إلى ما إن وضع الشيء في غير موضعه، وضع الشيء في غير موضعه. وأنت قبك إسان مل خاهوت ظلمي رجلما كناف إسن أرمال فقوتا جتشا لبوتيسا ظلمتني هجرين يوكا قرتني نياتن تاتي. طيب فأزلهما الشيطان عنها. شيطان نموت عاكسي إسا وسواس بران عنها جانة تنرى متعاكسي. ذل جتوني الخطأ وهو الزوال عن الصواب من غير قصد، وهو ماذا؟ الزوال عن الصواب من غير قصد ودون نية وان سلا الرجل الرام. هذا هو ماذا؟ الذلة متعجسان. إذن متعجسي gara mucucaatti isaan yaame. فأخرجهما جرى باس مما كانا فيه نعمة إسان كيس جرى سن كيس جنة. وقلنا نجنين اهبطوا بعضكم لبعض عدو بدبوا جنة الرا بعضكم قرين كيسا لبعض قرين عدو هال دين تاتني. ولكم في الأرض مستقر دكي كيست إسنيه بكين تنجرات على ومتاع إلى حين أنانين هغيرو غبابا لي إسنيه تيانا أجرين. أولا فأزلهما الشيطان جده سبب اتتهي جنتا أكا إسان بيان مجوج آتان قده أي أزلهما بطريق التسبب سبب اتتهوران. طيب جر جانتا كيس جراني إبليس دربمي أكمت جانتا تدبي يجري غافين دياتمون ديات إبليس لي كافرة يوكاني كافر جانتا يقال أجرنا قال أكمل جزيني فتاب عليهم جنة وكبرات ربنا توبة. إبليس إمو لك آدم جتسين بعد أبوي اسمه أرجع جنة ينتوبة إبليس كرا كويت كنابو تجنبي غيري أقول وأنا إبليس الرجل إبليس كافرة أكمل جنة سيني وسواسري جر جنة جراني وكل منها رغدنا ستما جنة جراني ميري أشتي وسواسي ميري كافر جنة أكمل سينا جري غابي تدياتي بقى. ها فكيف دخل هذا؟ الجواب منع من الدخول على وجه التكريمة كالملائكة أو كما دخلتها الملائكة. مالك طيب، الجواب: منع من الدخول على وجه التكريمة كما تدخلها الملائكة، لكن لم يمنع من الدخول للوسوسة والابتلاء. جدنا جواب دي كبجان ulfinaan akka malaayikaa sanatti seenuu dhoggame, laakiin waswaasaan ibtilaa'aan kanaan seenuu hin dhoorgamne jedhan. Galee waswaasaa fi ibtilaa'aan seenuun hin dhoorgamne jedhan. Akkamitti seene ammoo warri qissaa haasawu akki jedhu, jaannata seenuu feenaan namni jaannata balbala taa'ee eegu nama baay'eedha. San keessaa tokko bofa jedhan. Bofni tun haga gaalaa geetti jedhan, wannoon isii lukkeen isii gugurdoo. Lukkeen qabdi bofti duraan. Kun qissaadha. Qissa haadha geettaniif isinii himi malee itti haadha gattaniif miti. Duuba Ibliis maal jedheen? Na galchi abboo jedhee kadhate. Sin galchu, akkamitti si galchaa jennaaniin, afaan keessa arraba jala na kaayadhu na galchii jedheen. Arraba jala kaayattee oliin seenteet akkasitti ka'ee Aadamiif Hawwaa bira dhahee dhaqee boo'ichatti oofe. Maa bootta badanama na maal taatee jedhanii gaafannaaniin, isinuttu na yaachisee, mana kana keessaa bayuu heddanii garaana nyaattanii jedhee boohe jedhan. Guyyaa lammaffaa illee deebi'ee boohee, guyyaa sadaffaa illee deebi'ee boohee, eegana maal jedheen? Waama as keessa akka isin hin baane isin godhu isinitti himuu jedheen. Laal, waama asii akka isin hin baane isinitti godhu isin himuu jedheen. Eenutti himi jennaaniin, mukattii tana nyaadhaa jedheeni. Fiidee Hawwaan nyaattee Aadamiinillee gurshiitee. Gurshaa beeytanii? Hin beeknu. Haati manaa fi abbaan manaa wayita walii waa nyaatan kamtu nyaachisa? Haadha manaati moo abbaa manaati? Moo isin hin qabdan laa jaarsa walaa jaarti? Allahu musta'an. Lachuu ustaaz, lachuu nyaachisa. Azuubee qaraa fi saada abboon ta'uu natti erge. Xaayyib. Ergana yaaddoo keessa isaan galanii jennaaniin, muka wahii shajaratal khulditti si ergi si akeeka jedheeni nyaachisee, achirraa Rabbiin waan ganaa seenaa nuu dhufuudhaaf deemu san hojjetame nutti hime jechaadha. Amma asirraa kaanee وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو، أسرت كن ولا isin martu walii diina jedheen Rabbiin, بعضكم لبعض عدو. Jidduun banii Aadamillee aduwwiidha walii, duniyaa irratti wal hassadan, diina irratti wal hassadan. Namni waliin waanyine nama muraasa, subhaanallah. Namni wal waanya wal hassada ala duniyaa ikhtilaafa, ammoo diina irratti ikhtilaafa, duniyaa irratti hasada. Lamaan kana jidduu banii Aadam. Jidduu ammoo banii Aadamii fi jidduu Ibliis cadaawaan cadaawaa diiniyyaadha. Haga gartanii maa baqiya diin adaawummaan hin deemtu. Nama diin fixate qofaan aduwwiin taane diin Ibliis. Nama diin qabuun cadaawaan isaa mustamirriidha. وأما العداوة بين إبليس وبين بني آدم والحية بفتي هو عداوة طبيعية، طبيعة. إسان اللي متى إسي شفقا إسي اللي يو أقرتين إدت إسان بفتي هنديفتو. Hattaa bofti gariin dubartiin ulfa qabdee yoo ijaan agarte ulfa garaa baya jedhan. Ilaa yawminaa haadaa wal baqatan. Bofnillee nama baqatti, namnillee bofa baqata. Yoo wal bira gayan lachuu wal hin dhiisan. Immaa bofti yoo itti haala mijeeffatte ni didi yookaan namni yoo haala mijeeffate mataa cafaqee ajjeesa. Ba'dukum liba'din aduwwun jedheen rabbi laal gariin keessan garii aduwwi. Walakum fil ardi mustaqarrun. Isiniif dachii keessatti istiqraaratu isiniif jira jedhe. Namni istiqraarri namaa bakka saditti argama. Tokko istiqraarun fil rahim. Rahima haadhaa keessatti istiqraara argata. Mawqi'u al-istiqraari ثلاثة. استقرار في الرحم، استقرار في الدنيا، واستقرار في الآخرة في الجنة إما إلى النار. بكا كان جيتشا مؤمني جنة كون عذاب. استقرار بكم صديقنا قرآن كيست دبتي ما جري ولكم في الأرض مستقر. إسنيف دچي كيست مستقر جرى بكين تيتن موضع قرار. نما هندا بكين نما تاو كان ربي تو يدل الدبرسي ka Sacuudii taa'u, ka Kuweetiin taa'u, ka Ameerikaa taa'u, ka biyya keessatti biyya adda addaa taa'u, bakka gaara keessa taa'u, ka lafa maraa walakum fil ardi mustaqarr rabbuma adal katabe. Wamataa'un ilaa hiin haguma yeroo gabaabaa qanani'uutu isiniif jira jedheen. Ilaa hiin gaafa Aadamiin dubbatee wamataa'un ilaa hiin jedheen rabbiin. هذا دليل على أنه غير باق فيها ومنتقل إلى الجنة. تكما كيف تيتا جانة ديبي تجتشا اتبساجر. غافوان برا أمو أقوان إسين افتيتين فسرمتي. فتلقى آدم من ربه. آدم ربي إساء الراك إيبالي. إلهام قل ربي أي ألهمه الله. ربي إساء قابسيسي. التلقي هو القبول أو هو قبول عن فتنة وفهم. هو قبول عن فتنة وفهم، أي قبل وأخذ وعمل بها. أي قبل وأخذ وعمل بها. الرافتين راكبة اتدلقت آدم. فتلقى آدم من ربه كلمات جتوت ثم لي ظلمي أفقوني توبة ربي ابتدي بإيساني. فتاب عليه رب توبة إسراك بالاتدابي إنه هو التواب الرحيم. توبان توبة التوبة نوعان. توبان قسلامة توقيف توبة توفيقا رب يوسف كن تلمتا توبة قبول يوكان قبول التوبة توبة الراك قبول التوبة إذا اجتمعت شروطها شرط توبة نتن كيبلون تولد في كيبلون في قوت ربي توبة كيسرا كيبلون وان قد إنه هو التواب الرحيم. أما سرت فتاب عليه. أما آدم ويدبت إنه هو ويدبت فتاب عليه يدي تم آدم قفا فتاب عليه آدم آدم ما مالي هو سيت دبن مال. اكتفى بذكر آدم لأن حواء كانت تابعة له في الحكم. لأن حواء كانت تابعة له في الحكم. حوان آدم مجال مرتين تبع آدم سنت سيد القبا قروا تابع مناسا دبة ربي فتاب عليه يديه. إنه هو التواب الرحيم. أما إنه هو التواب الرحيم لما كان ولدتك أبون كني. الجمع بين هذه الصفة وعد بليغ للتائب بالإحسان مع العفو والغفران. نمشي توبته وان كان مر أرجع تجيكلا تواب ربي رحيم ربي ويتجرو نمشي توبته طل أكت أولم أك عفو نساء ودم ربي الإفسود. والعبد إذا تاب تاب الله عليه وأعاد عليه نعمه وأصلح له شأنه. Gabrichi yoo tawbate Rabbiin maal isaa godha? Nicmaa duraan irraa balleessillee ni deebisaaf yookaan tasa caaltu deebisaaf. Haala isaallee Rabbiin isaa tolcha yoo inni tawbate. Rabbi tawbaa nu haa qaabsisu. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. درسنا الرأس مدابتا درسي أنتو ولتديبنا نقاك.